Kun raadiyoo Bilisummaa Oromooti. Raadiyoon Bilisummaa Oromoo adda Dimokiraatawaa Oromoon qophaa'ee torbanitti guyyaa tokko, guyyaa roobii, sa'a tokkoof sagantaa dhaggeeffattoota isaaf dhiyaatudha. Raadiyoon Bilisummaa Oromoo sagantaa isaa kana keessatti sochii addi Dimokiraatawaa Oromoo geggeessuu fi waliigala qabsoo sabni Oromoo mirga isaa deeffachuuf taasisu irratti kan xiyyeeffatu yoo ta'u, itti dabalees aadaa, seenaa fi ogbarruu Oromoo irratti gadi fageenyaan hojjeta. Kun raadiyoo Bilisummaa Oromoo. Nageenyi keenya bakka jirtanitti isin haa ga'u, dhaggeeffattoota raadiyoo Bilisummaa Oromoo, akkam jirtu? Guyyaan har'aa roobii Muddee 31 bara 2014. Guyyaan kun guyyaa dhuma bara 2014ti. Carraa kanaanis dhaggeeffattoota raadiyoo Bilisummaa Oromoo fi uummata Oromoo maraanuu baga waggaa haaraa kanaan isin gahe jenna. Barri haaraan kun bara bilisummaa, gammachuu, milkii, badhaadhinaa fi bara waan itti hawwinu yookaan karoorfannee jirru itti argannu akka nuuf ta'uuf maqaa raadiyoo Bilisummaa Oromoo fi dhaaba keenya adda Deemokiraatawaa Oromootiin hawwii keenya dabarsina. Sagantaa guyyaa har'aaf qabnus waliinis wal isin barsiifna. Sagantaa har'aa keessatti waggaa dhumee jiru kana yookaan xumura bara 2014 sababa godhachuun wanneen gurguddoo bara 2014 keessa deemsa qabsoo bilisummaa Oromoo yookaan waliigala siyaasa biyya Itoophiyaa keessatti raawwataman, akkasumas Afrikaa guutummaa fi addunyaa keessatti ta'an ilaalchisee, itti dabalees sochii addi Deemokiraatawaa Oromoo fuula duraa irratti gaaffii fi deebii gabaabaa pireezidaantii adda Deemokiraatawaa Oromoo obbo Leencoo Lataa waliin geggeessine qabannee dhihaannee jirra. Obbo Leencoon sochii siyaasa addunyaa kan Oromoo fi Itoophiyaa dabalatee akkamitti akka gamaaggaman ilaalchisee gaaffii dhihaateef deebisuun jalqabu. Barri 2014 kun waggaa 100ffaa jalqabamuu lola addunyaa tokkoffaati. Lolli addunyaa tokkoffaan yeroo namni tokkollee hin eeginitti dhalatee, humnootii Yurooppaa yeroo sana ka addunyaas qooddatanii bulchaa turan walitti dire. Ji'oota lamaan sadan lolli sun banamuu dura kitaabonni barreeffaman lammata lolli humnoota gurguddaa gidduutti hin ta'u, ta'uuf hin deemu ka jedhu, haala tasgabbaawee sadarkaan addunyaa haaraa seenee, nami hundi dantaansaa walitti hidhamee jira, karaa ikoonomii walitti hidhamee jira, quunnamtii walitti nu hidhee jira, lolli lammata hin dhalatu jedhamee yeroo raajamaa turetti, wanti xiqqoon tokko, haalli hin yaadamin xiqqoon tokko akka boombii dhukaaftee addunyaan Yurooppaaniif Ameerikaaniin bulchan lola seenanii namoonni lubbuun miliyoonaan lakkaa'amu galaafatame. Barri 2014 sanaan waan wal fakkaatu baay'ee qaba. Tokkoffaa, lolli baha giddu galeessaa dhalatee diigamuun biyyootaa sadarkaa haaraa seenee jira. Iraaqiif Sooriyaan lammata deebi'an akka biyya hin taanetti diigamanii jiru. Biyyootiin Arabaa hafan ka akka Masir, Egypt, ka akka Libiyaa, Yaman kun hundi diigamanii jiran. Biyyootiin Afrikaa durumaanuu diigamanii jiran, sun waan itti deebi'anii dubbachuu barbaachisu hin qabu. Kana dabalee lolli qabbanaawaan bifa haaraadhaan deebi'ee belbelee jira. Naatoon hamma balbala Rashaatti babal'achuudhaaf tattaafachuunsaa Rashaa baaraksee Rashaan of ittisuudhaaf tarkaanfii fudhachuuf dirqamee jira. Kana irra aanuudhaaf dhibdee ikoonomii itti uumanii jiran. Dhibdeen ikoonomii kun mootummichi uummata isaa biratti akka jibbamu goosisuudhaaf ture. Mootummaan Puutiin uummata isaa biratti ammallee jaallatamaadha. Dhibdee kana hin jedhamnetu bara 2014tti as bahee yoo naannoo keenya deebine naannoo gaafa Afrikaa duraanuu Sumaaliyaan eega diigamte waggaa 20 olii bara darbeetti dabaltee kibba Sudaan diigamte. Sudaan hafees nagaa hin qabu. Biyyi Eritiriyaa jedhamu addunyaarraa cittee fira tokkollee malee jiraachuudhaaf tattaafachaa jirti. Itoophiyaan hundarra caalaa ka tasgabboofte haa fakkaattu malee keessa sees dhibdee baay'eetu jira. Kana walakkaa immoo ka taa'u uummata Oromooti. Handhuurri gaafa Afrikaa Itoophiyaadha. Handhuurri Itoophiyaa ammoo uummata Oromooti. Walakkeessa gaafa Afrikaa kan jiru Itoophiyaadha. Walakkeessa Itoophiyaa kan jiru Oromoodha. Oromiyaadha. Wanti gaafa Afrikaa keessatti ta'u Itoophiyaa hin tuqaa, wanti Itoophiyaa keessatti ta'u gaafa Afrikaa waliin gahuu danda'a. Wanti naannoo Itoophiyaa kamuu keessatti ta'u Oromiyaa tuquu danda'a. Wanti Oromiyaa keessatti ta'us naannoo Itoophiyaa hafan hunda waliin gahuu danda'a. Kanarraa ka'anii ilaalcha haaraa, ilaalcha bara kanaa, ilaalcha haalli kun wal xaxaa ta'uu isaa hubachuu irratti hundaa'u irratti hundaa'anii tattaafachuu barbaachisa. Barri 2014 didhaa chaalenjii baay'ee baay'ee as nu baasee jira. Sadarkaa hundatti, sadarkaa addunyaatti, sadarkaa gaafa Afrikaatti, sadarkaa biyya keenyaatti, sadarkaa Oromoo keessaattis kanuman jechuu barbaade. Baay'ee galatoomaa waan baay'ee naa tuttuqtanii silaa tartiibaan wanni ta'uu kan ture isin akkumaan keessa naa baatanii baay'ee fayyaa ta'a ulfaadhaa. Kanumaan wal qabsiisee kan inni isin gaafachuu barbaadu jaalleencoo kanaan duraa waan haasaamu tokko tokko wal qabatee waa'ee gaafa Afrikaa irratti waa'ee Oromoof Oromiyaan handhuura biyya sanaa ta'utti waa'ee nagaa dhabuun naannoo sanaa nagaa dhabuu Oromoo ta'ee waa'ee nagaa dhibamuun Oromiyaa keessaa nagaa dhabuu ollootaa ta'ee haaluma carraa tokko tokkoon ibsaa turtan jechaadha. Mee kana keessatti haala amma dhalatee keessattuu naannoo Sumaaleeti akkuma isin jetta waggootii 20 darbaniif itti fufeema jira, hammaachaama jira. Diigamuun sun deebi'ee biyya ta'uu hin dandeenye. Amma immoo Sudaan kibbaa mootummaan dhaabbatee waggaa muraasa booda wal lollatti deebi'ee jira. Isaan kun kallattiidhaan nageenya biyya keenya irratti jechaadha. Nageenya Oromoof Oromiyaa akkasumas immoo nageenya biyya Itoophiyaa amma hammatamtee jirtu kana keessatti dhiibbaa akkamii qabaachuu danda'u jettu? Ka Somaaliyaa irraa jalqaba. Somaaliyaan gaafa uumamtee biyya uummata, biyya saba tokkooti. Biyya saba Somaaleeti. Jechuun biyyicha sabichatu murteessa. Sabni biyya murteessu. Sanarraa ka'uudhaan hogganoonni Somaalee lafti Somaalonni irra qubatan hundi qaama Somaaliyaati. Ejjennaa jedhu fudhatan. Kanarraa ka'uudhaan baha Itoophiyaa, Jibuutii, kaabaa Keeniyaa qaadhimatan fudhachuudhaaf. Kuni dhibdee gurguddaa uumee waan qaban humna isaanii, beekumsa isaanii, humna waraana isaanii hunda biyya Somaaliyaa biyya Somaalota hundaa taasisuu irratti oolchanii sanarra darbanii Oromoota karaa bahaa jiran hundaa'u isaan kuni Somaaleedha. Aboo waan jedhaniif Somaalee abboodha jedhanii lafa Somaalonni irra qubatan qofa miti baha Oromiyaa illee qaadhimatan. Daba kanarraa waan ka'eef qabsoo Oromootii fi mootummaa Sumaalee gidduu waldhabbiin guddaan uumame. Waldhabbiin sun jiraachuun qabsoo Oromoos hedduu of duuba hambisee deemee deemee Somaaliyaas gaaga'e. Somaaliyaanis waan hin danda'amne, waan hojiirran ooluu hin dandeenye qaadhimachuurraa kan ka'een jireenya isaanii hunda waan qaban hundaa'uu irratti qisaasanii kasaaraadhaan bakka ga'e dubbiin sun. Naanna'ee diigamuu Somaaleetiif sababa waan ta'e keessaa tokko daba isaan qabsoo Oromoo irratti hojjetanii jechuun waan barbaade. Walitti dhaadha. Biyyootii gaafa Afrikaa hafan warra akka kibba Sudaanii fa'aa yoo fudhatte immoo lafatu saba murteessa. Sabni lafa murteessu. Waraqaa irratti warri Ingilizii kibba Sudaanii jedhanii naannoo tokko tolchanii warri kana keessa jirru hundihuu saba tokko taana waan jedhamurraa ka'anii Sudaan kaabaa lolanii lolli sun adda bahanii biyya addaa tokko ta'uu irratti bakka ga'e. Wanti isaan wal taasisu uummatoota saboota kibba Sudaanii wanti wal taasisu mootummaa Kartuum sana jibbuu qofa. Waan irratti wal ta'an tokkollee ka biraan qaban. Gaafa mootummaa Kartuum irraa walabooman yeroo deebi'anii ilaalan wanti wal isaan taasisu tokkollee hin jiru. Wal dhabbiin dirqii ta'e. Wal facaasanii araarrii yoo waggaa tokko guutuudhaaf deemaa jira bakka gahan fakkaatu. Naanna'ee uummata irratti saboota irratti sirna hundaa'ee irraa ka'uu yoo baanne homtuu hojjetamuuf hin taa'u. Dacheedhuma irraa ka'uun yookaan seenaa yeroo amma tokko irraa ka'uun hin feesisu. Fedhii uummatootaa waan calaqqisu irratti hundeeffamuu qabna. Yoo kana ta'e malee naannoon gaafa Afrikaa nagaan qabaatu, yoo naannoon sun nagaa qabaate malee nuti akka Oromootti nagaa qabaachuuf hin deemnu. Tole, baay'ee galatooma. Mee kan Sudaan kibbaa kana keessaa utuu hin bahinii gara dhumaa kana irratti wanti isaan tokko taasisu mootummaa kaaba Sudaan loluu irratti tokko turanii gaafa isarraa isa injifatanii gara kanatti deebi'an immoo of duuba gaafa deebi'an immoo wanti isaan tokko taasisu hin jiru yeroo jettan maal jechuudha jaalleenjo kana irratti xiqqoo ibsa akkuma dhaggeeffatootaaf ifa ta'utti maal jechuu keessani maa inni tokkummaa akka isaan tokko hin taane kan godhe akka of duuba ilaalanii hoggaa deebi'an tokkummaan isaanii waan irratti hundaa'e dhabuunsa maa inni kana jechuun keenya maal jechuudha mee? Jechuun saboota gara dhibbaa oltu jiran kibba Sudaanii. Afaan garagaraa haasa'u. Aadaa garagaraa qabu. Seenaa isaan qooddatan seenaa Kartuumiin bulfamuu bulchiinsa Kartuum jibbuu irraa kaafee seenaa biraa waan walii wajjin qooddatan hin qaban. Gariin isaanii tiffatteedha. Gariin isaanii midhaan qotee bula. Gariin isaanii qurxummii bishaan keessaa guuree nyaatee jiraata. Jireenya garagaraa jiraatu. Madda tokkummaa wanti ta'u gaafa mootummaa Sudaanii irraa bulchiinsa Sudaanii jalaa walabooman madda tokkummaa waan ta'u maaltu madda tokkummaa nuuf ta'aa maaltu walitti nu hidhaa jedhanii hoogganoonni kibba Sudaanii ittiin rakkanne. Rakkinni kun kibba Sudaanii qofa miti. Biyya keenyas ni jira. Naannoo kanaafan irra deebi'e. Itoophiyaa wanti wal taasisu hagammaa humna qofa. Dirqamee walii wajjin buluu qofa. Seenaadhaan seenaa tokkicha hin qabnu, seenaa wal nu lolchiisayyuudha. Aadaa tokkicha hin qabnu, amantii garaagaraa baay'ee qabna. Isarraa ka'uudhaan maddi tokkummaa keenya maal ta'uu qabaa ka jedhu irratti addii dimokiraatawaa Oromoo abbaa biyyummaa heeraa patriotic constitutional patriotism isa kana ijaaruu irratti gad haa teenyu. Seera tokkicha, seera jaal'annu tokko kan waliin hundi itti amannu jaal'annu, waan seericha jaal'annuufis kan wal jaal'annu akka nu taasisu kanarratti haa hojjennu ka jennuuf sababa nuufis hojjeta kun. Warra kibba Sudaanis yeroo isaaniin argee gorsaa turetti kana godhadhaa. Kana yoo godhachuu baattan wal loltu. Osoo lolli kun hin banamin walgahii 2-3 kan isaanii irraa qooda fudhadhee kanan gorte kana ture. Tole, baay'ee galatoomaa. Mee ammas immoo achi keessa naannoo Sumaalee fi Keeniyaatti isin deebisamee Jaalleencoo waggaa bara 2014 darbe kana keessatti balaa gurguddaatu Keeniyaa keessatti kan kanaan dura ta'e hin beekamne ta'aa ture. Magaalaa bakka gabaa guddaa moolii guddaan baruma kana keessa jalqaba gara kana keessa rukutame. Dhiyeenya kana namoonni gara Mombaasaattis haa ta'u karaa irrattis balaan gurguddaatu bu'aa ture. Kanarraan kan kaasee mootummaan Keeniyaadha amma dhiyoo kana seera humna poolisii fi humna waraana biyyattiitiif dabalu tokko baasaa akka jiruu fi arginee jirra jechaadha. Walumaa gala gara seera sana keessa nannu seerri sun maal fakkaata isa jedhu sana keessa nannu garuu isa kana akkamitti ilaaltu ammam wanni warri goolessitoota ji'a jennu Sumaalee kun amma kana humna mootummaa sanaa keessa ba'anii gabaa uummanni naannoo addunyaallee keessatti wal qoodatti ba'u kana amma kana utuu namni tokko keessaa isaan keessaa miidhamin jechaadha warra kana miidhe keessaa utuu miidhamini kana ga'u akkamitti danda'anii booda kana tarkaanfii isaan fudhatanii akkamitti mootummaa sana jalaa to'annaa mootummaa sana jalaa ba'aa deema kun garamitti adeema jettu amma jeeqamni naannoo warri Alshababitti hamatamanii biyya Keeniyaa keessatti godhaa jiran kun hammamii fi garamitti adeema jettu akka ilaalcha keessanitti. Keeniyaan rakkina lama yoo xiqqaate ka amma irraa bakka tokkotti si'a baay'ee namni lachuu isaa walitti qabee ka ilaalu rakkina lamatu jira. Tokko Somaaliyaa seenuu waraana Keeniyaa irraa ka dhalate ka dubbii Alshabaab dhibdee Alshabaabii wajjin jiru kana kaase. Lammaffaan Musliimoota qarqara baahira Hindii jiran sana wajjin mootummaan Keeniyaa rakkina qabu waan garagaraati. Wanti garagaraa kun walirra ni oola, wal ni deeggaraa, eeyyee. Garuu waan addaa ta'uusaa quba qabaachuu feesisa. Ka Somaaliyaatti dura deebina. Ka Somaaliyaa Keeniyaan yeroo 60moota keessaa biyyootiin naannoo sanaa hundi jeeqama lolaa keessa gaafa seenan tokkoon isaa keessa hin seenne turte. Itoophiyaa fi Somaaliyaan 70moota keessa wal lolan, Itoophiyaa keessa 60moota jalqabee lolli deemaa ture. Sudaaniin akkasii, Yugaandaan, Keeniyaa qofa nagaa qaba ture. Nagaa qabaachuu sanarraa baay'ee fayyadaman. Biiroowwan United Nations ka Nairoobiitti ijaarame sun sila achi naqu ture, Shaggarfaa dhaqa ture. Dhaabonni garaagaraa kan Keeniyaa bakka qubsumaa godhatan achi naqan turan, bakka silaa bakka biraa dhaqu turan. Keeniyaa hedduu fayyade. Keeniyaan lola eega gaafa walabummaa ishee argatteetii lola keessaas lola ollaa wajjiniis tokkollee seentee hin beektu. Kun hedduu Keeniyaa fayyade. Garuu jeequmsi Sudaan keessa Somaaliyaa keessaa deemee dantaa Keeniyaa tuquurraa Keeniyaa yeroo duraatiif waraana isaa daangaa ofii ala ceesisee Somaaliyaa seensisee naannoo Kismaayyoo kanaa dhuunfachuu Alshabaabiin loluu murteeffate. Dirqameeti. Furmaata ta'a jedheeti. Gama tokkoon dhuguma furmaata ta'eera. Gama kaaniin garuu dhibdee haaraa immoo uume. Dhibdeen haaraan kun Keeniyaa mataa isee xiyyeeffannaa jihaadistootaa keessa naqe. Ka biyya keessaas ka warra duruu qurrama qabanii ka baha Keeniyaa Sumaalotaa fi deeggartoota isaanii hundaa'u. Kanarraa ka'uudhaan balaan wal duraa duuba Keeniyaa keessatti ta'e sun dhalatee kana furmaanni isaa maalii jedhamanii yeroo ilaalamu fakkeenya kamiin fudhatanii fakkeenya Itoophiyaa fudhatan. Itoophiyaan maqaa goolessitootaatiin seera baasee mirga garagaraa ukkaamsee kanaanitu injifachuu danda'e. Haala sana nutis hojiirra oolchinu ka jedhuun seera ati maqaa dhoofte kana ka mirga namootaa fi sabootaa xiqqeessu kana baasuu murteessanii kun dhibdee sana hin hammeessa malee furmaata hin ta'u. Furmaata hin ta'u. Furmaanni isaa rakkina Keeniyaa keessaa rakkina Somaaliyaa keessaa furuudha. Rakkina Somaaliyaan keessa jirtu furuuf immoo uummata Somaaleetiif dursa yoo kenname malee furmaanni dhufuu hin danda'u. Kanaaf wal xaxee jira. Irra caalaa rakkinni jiru rakkina Somaaliyaa furuu kan nama dhorkaa jiru harka alaati. Harka halaala taa'ee naannoo sana booressu. Harka lama jira harki sun. Harki halaala taa'ee Keeniyaa booressaa jiru tokko dantaa warra dhihaati. Warra aanga'oo. Lammaffaan humnootii sirna islaamummaatiin biyyoota bulchuu barbaadan. Isaan lamaan kanatu dirree lolaa godhatan Keeniyaa Somaaliyaa. Kanatu faca'aa jira naannoo sana hundatti. Harki alaa kun akkaataa inni itti keessaa dachaafamee Somaalonni rakkina isaanii akka isaanii tolutti akka furatan yoo godhame malee kunoo waggaa 20 meeqa ta'e dhiigi namaa dhangala'aa oola. Mootummaan hin ijaarama hin diigama ammas hin ijaarama hin diigama malli biraa hin jiru an kanan arga. Baay'ee galatoomaa yeroo keessan hedduun fudhadhe jaalleenco galatoomaa gara dhimma keenya kan Oromoo fi kan adda dimokiraataa Oromootti deebinaa waa'ee yeroo kana dhoofnu waa'ee biyya Itoophiyaas egaa maqaa dha'uun hin hafu silattuu adaawwan akeekisaa qabsoo kana biyya keessatti galchee biyya keessatti gaddaabee biyya sana keessatti karaa nagaa qabsaa'uudha. Bara 2014 kana keessa adaawwan waan akeekkate waan saganteeffate keessaa amma milkaa'eera maaltu godhamee bifa gabaabaadhaanii kana gooneerra kan jette yoo jiraate san booda bara 2015 kana keessatti immoo maal eegna kan jedhu isa kanarratti yoo ibsa gabaabaa naa laattanii gara xumuraatti deemna jaalleenco galatooma. Atis galatoomi. Hojiin adda dimokiraatawaa Oromoo akka feenes ta'uu baatu hojjetamaatuma jira. Keessattuu waa'een sagantaan qabsoo kana biyya deebisuu jennee lafa keenya sun bifa 4-5 hojjetamaa ture hojjetamaa jira. Garuu kun waan nuti qofti murteessinee hojjennu waan namni biraas immoo keessa jiru waan ta'eef gaafa nuti barbaannetti gaafa akkasitti jennee hojiirra oolchuu hin dandeenye. Hunda caalaa wanti kun yoo walta'iinsaan ta'e, wal hubannoodhaan, walta'iinsa illee yoo ta'u baate wal hubannoodhaan yoo ta'e irra hundaafuu faayidaa qaba. Wal hubannoota kanarra gahuudhaaf hedduu tattaafannee ammallee tattaafachaa jirraa. Torbanitti torban kamuu quunnamtiin nuufi warra biyya bulchu gidduudha takkaa citee hin beeku. Kallachaan ka quunnamnu jira. Karaa namootaa ka quunnamnu jira. Karaa mootummootaa ka quunnamnu jira. Kun hundi hojjetamaatuma jira. Garuu guyyaa akkasiitti gaafa akkasiitti hojiirra oola jechuu har'a hin danda'u. Haa ta'u malee wanti lafa kaa'anne kun qabsoo kana biyya keenyaan gahuun waggaa dhufu keessa akka inni hojiirra oolu 100% nama abdachiisuu nan danda'a. Baay'ee bareeda. Tole, baay'ee ulfaadhaa. Gara tuqaa gaariitti naa dhuftanii har'a akkuma isiniin jalqabatti jedhee dhumaa Muddee 31 yeroo reediyoon kun itti darbu dhaggeeffattootaatti darbu jechuu kooti. Hawwii bara 2015 tokko miseensota dhaabaatii fi kanneen adda dimokiraatawaa Oromoo fi deeggartootaa fi akka sabaatti saba Oromoo fi saboota kaaniif isa ta'uu dhaamsi isinii bara kanaa fi dhaamsii fi hawwiin isin bara kanaaf qabdanii maal fakkaataa akka pirezidaantii adda dimokiraatawaa Oromootti akka hayyuu siyaasaa Oromoo tokkootti kana yoo dhaammattanii gaaffiin koo kun kan xumuraa ta'a. Galatoomii dura miseensa adda dimokiraatawaa Oromoo. Miseensi adda dimokiraatawaa Oromoo waan hin yaadamin hojjete waggaa 2 darbe keessatti. Waan duraan balfamu fuudhee akka namni fudhatu godhe. Tarkaanfii duraan hin yaadamne fudhate. Waan duraan dhoksaniyyuu jechuun ulfaatu gabbahee lallabe. Itoophiyaa mirga sabootaa, mirga namootaa kabaju yoo dhugoomte gaaffii Oromootiif deebii ni ta'a ka jedhu fudhate. Kanarratti yaada kanarratti irra guddaa injifannoo arganne. Baga gammaddanii, baga yeroo kanaan nu ga'e, jabaannee irratti hojjennee dhugoomsuu irratti fuula hadeeffannu. Wareegama isin kaffaltan bilaash ta'ee nafuu isinin abdachiisa miseensotaan kanan jedha. Sabni Oromoo immoo kanan hawwuuf afaan tokko ta'ee bakka amma jirurraa bakka irra wayyuutti of fuuldura tarkaanfatee tokkummaan isaa ka amantiidhaan, gandaan, lagaan adda bahuu caalaa jabaatee tokkummaa keenya jabeeffannee of fuuldura tarkaanfannee rakkina keenyas furannee rakkina ollaa keenyaatii furamuudhaafis gumaacha goonee qe'ee keenyatti nagaa qabaannee naannoo ollaa nagaa qabu keessa akka jiraannu akka nu dandeessisuun hawwa. Kanarratti haa jabaannu. Wanti tokkolleen qabsoo maleen dhufu haa qabsoofnu. Qabsoon obsa gaafatti, obsaan haa qabsoofnu. Waan kaleessa dheengadda silaa argachuun nurra ture baay'eetu osoo hin argatin jirraa. Akkam har'a naaf hin dhufne immoo jennee mogolee of buusuu hin qabnu. Obsaan qabsootti haa fufnu. Rabbi nu wajjin nu hundaa wajjin nu haa ta'u hangasuma kan koo. Salamiti ya fole, kode dabu nama miti ya chole, lupugo rabbi tega ya fole, fole ngenya. Dhaloota beekaa.